Ejjit malee bitta akkati dhala waliin afaan bantee wajjin haasaa picha kaasaa ooltu feeniti bara. Aboo naarni Maal sii kenne? Bakka poole. Maal sii kenniti? Narraa achi Poole. dhaabadhu. Ah, nurraa achi dhaabadhu na wajjin. Maallaqa poole. Na maallaqa sii kennite? Maallaqa sii kennite? Silkii. Dhugaa rabbi ani. Laal daa. Tiyaan illee silkii. Ayii. Jaalala bifaa fi bareedina hundumayyuu caala dhumaan ibsa sabboontuu hamaanni sin argati naaf ta'ee nagaya. Akkam jirtan? Nagaa jirtanii? Fayyaa jirtanii? Naaf jirtanii? Eeddota akkan isa yaadee ardha piraankiidhaan deebi'ee dhufee jira. Akkuma na beektan ani obseedha. Ibsuu fi obsee warri haarawaa taataniif subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a. Eeddota akka bashannantanii, eeddota akka bohaartanii nu wajjin yeroo gaarii dabarsitan jedheeti yaada jechuudha. Warri maatii keenya taatan immoo viidiyoo kanarratti yoo hanga dhuma daawwattanii isanti tolu ta'e like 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 gochuudhaan turti gaarii akkana wajjin turtan abdiin qaba jechuudha. Har'a maal qabattee dhuftee obseen mee yaada? Prank. Prank. Prankiin isaanii dhufee jira jechuudha. Prankiin ani isaniif qabadhee dhufe kuniyyuu jechuudha. Prankii addaati obsee tana osoo hin taane obsee hinaaftu takka gartanii obsee hinaaftu takka isanii fiduuf deema jechuudha. Obsee yoo hinaaftu akkam akkasiin taatu har'a na wajjin taatanii ilaaltan jechuudha. Ibsuun torbee darbee aruusa deeme jechuudha. Cidha deemee ture jechuudha. Cidha sanarra kaameramaan ture jechuudha. Na viidiyoo kaasaa, viidiyoo raabaa, na footoo kaasaa oole jechuudha. Sanarratti immoo nama inni addatti kaasee jira. Mucatti takka jira mucatti sana jechuudha. Akkamiin isii adda isii kaastee gara bilbila dabarfattee picha isii as keessa qabda jedheen bilbila isaa keessatti argee ture galgala yeroo teenyu jechuudha. Na yaadaatiin bule galgala bakka achuma boru ibsaa kanarratti piraank gochuu qaba jedheetiin yaade jechuudha. Amma yaada kiyya sana milkeeffachuuf dhufeetiin jira jechuudha. Akka inni naaf milkaa'u abdiin qaba jechuudha. Ibsuun amma gabbayee jira jechuudha. Yennoo ol deebi'ee bilbila na kenniti dukkaana deemu naa biti jedheetiin ergadha jechuudha. Yeroo inni ol deebi'e lola obsa hinaaftuu tana qabadhee sanii dhiyaadha jechuudha. Obsa hinaaftuu arguudhaaf namoonni gara chaanala keenyaa dhufuu feetan subscribe gochuudhaan warroonni keenyaa taatan immoo like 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 gochuudhaan laayikiin keessan baay'ee takka nu jaabeessaa baay'ee takka nuuf gammachiisaa jechuudha. Like gochuun maal jechuudha? Viidiyoon tun nutti toltee jira jechuudha. Yoo like hin goone viidiyoon tun akka isin hin toliniin beeknaa jechuudha. Deemee kaameraa dhufadha jechuudha. Ibsuun haga dhufutti kaameraa kee bakka itti dhufadhu isantu agarsiisa jechuudha. Na wajjin tura. Akkuma agartan kan kun kaameraa kee asitti dhufadhee jira jechuudha. Akkana godhe jechuudha. Ergeetiin jira deemee jira jechuudha. Haga inni dhufu taatiin egaa yoo inni dhufe bilbila irraa fuudheeti gaa. Obseen haftuu sanii fida jechuudha. Like gochuudhaan na wajjin tura saniin jedha. Akka inni dhufutti asiin taa'eetiin eega jechuudha. Yoo inni gad dhufe bilbila irraa fuudhee gaa. Isaan himuu hin danda'u ka waan gochuuf deema. Alaa. Maal ta'e isaa? Naa dhuftee? Aboo waan nuti manyeetti nagarre waan dhageesse. Ni ganda deemu ilaalu itti dhiyoo kibiraati malee maal? Egaa. Duraaniyyuu qaruma fedhiin hin deemne bar dirqamaan deemte. Haa wallah ta'ee hin dhabee deemte. Achi wal dhaqee giseen achi wal wanni fardee waa fardee gosa siitee dhuguu deddeebi'ee. Eessa deemu baatare? Asitti jaabsitee dhaqee dhufnee. Mee bilbilli kan kee. Maal godhe bilbilli? Kaasi kanarra miila. Egaa. Ni ilaala ka maal godha hin nyaadhaani. Hayi. Maal akkana godhate? Hin nyaadha ilaala malee. Tun furduu haa feete. Maal irraa naa qabu maal naa qabu maal naa maal naa baay'ee ni soorgu. Ni ilaala ka. Footoo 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 ilaala ka. Waan bira maal ilaala bilbila kana keessa. Footoo maal ilaalta? Namni footoo maal ilaala dura? Footoo akkuma ilaalti itti yaadame. Laale garuu Ol beekte dhufe jedhee. takka takkaa jira. Dhaabadhu kan ni ilaala. Waliin beelfaa. Ati qoyoo si gaafadhu. Mucattii maal quba isitti akkana kaase? Maaliif irra deddeebitee akkasii si kaase? Wanni waan ta'e siin. Haasa. Maaliif kaastee deddeebitee? Kaameeraa kaase. Guyyaa guutuu barisi Nama waliin keessatti hin walitti kaase si argaa. laala, nama keessatti hin kaase. Nama keessa nami mi'aasi nami mi. Isii qofaa mi namoota. Nami mi'aasi namni ni jira. Laal maskoota duuba dhaabate bira maskoota. Ala jirti si ayyoo. Akkan waliin gadee mana keessatti ilaala. Zoom gootee ilaala. Hin gartu ijoollee miisii cinaa dhaabbattu. Ilmaan miizee dhiis isii qofa sunu isii kolfuu jirtu jettee gartee kolfuu jirtu. Kaarosiisi sun sissaabu immoo maani wanni ati picheessi cala kaasaa Waan walitti biraan galte. qabdu dubbii tun ammoo waan rakkina qabaatee dilee godhe keessa hagasuma. Maaliif dileetti godhu, maaliif itti guurtee dhuftaan dura? Edit gootee mee ergitee fi mee maaf keessan bal'isin? Hin ergineef ganaa ergaa fi yoomii ergee gandaa. Ergitee? Gandaa erginee bollaa ganaa ergaa fi. Hayi yoo gandaa ergee maal asiisa kataa qabadee. Haya duub isii tana hin fedhani bar warri gandi. Isiin fedhani. Warra cidhaa kaasu deemtee warra Cidha keessa turtee miisiillee waliin kaafamtee waliin isaanii. Maal dubbata isaa kun gurbaan? Sitti hime an footoo dhala bilbila kan keessatti argu hin fedhu. Hayyee dilee kirra asirraa diraa. Amma maaf dileet goote? Ak duraanii ma hin godhin, ma hin godhin, ma hin yaadin ati. Hagan erguuf iyyeeta hagan. Waan yaadduun dhabdee jirta. Haga gandaa erguuf iyyeeta. Moo bilbila isii irraa fudhatee waliin haasawuu gartee Laa jirta. ilaaha illa alla dubbii nama feeta way. Maal taate? Maaliif dubbii fedha bar waan ati godhuu jirtu nagarrame? Maa wanni gos kana? Naaf jiddu keessa wanni akkana ta'uu qabdi? Inni naafte naan hin jedhin, ani naafetiniti garuu maaf akkas goote? Lakkeen hinaafne. Maaliif akkas goote? Lakkeen hinaafne si toleeti. Hinaafuu baattu wanni silkii biyya keessa waa Abbaa sinarra dhaabadhu ayi. Hin kolfina malee asireessiin haasa'u jiran dhageetanitti hin kolfina, hin kolfa hin fedhu. Dhugumatti hinaaffa jirta jettee. Sirraa boqqotaa dhageessoo wanni akkanaa kun waan beektu bakkaan deemanii beekta namaan kaasanii beekta waan rakkina qabaatii miti. Hakiim rafuu ooltee waan akkanaa haasa'uu feetu qo'e. Mucattii tana arguu qaba. Amma wal na barsiise. Amma bilbila isiin qabda wal na Dhimma ati dubbachiise. ishee irraa qabdu maali? An footoon kaase. Maaliif guyyaa guutuu si kaasaa oolee? Hin gaafadha akka hin gaafadha. Meeqa as keessa jira? Maaf ati moo bakka bashannanaa sana siif isiinu adda taatanii keekii wal gurshaa ooltan akkasi. Ati quba qabdu akka isin dheeyte. Quba hin qabu numaan dhagaa bar laazima. Duboo dhageessee haga ijaan gartuu waan namni waan dhageessa kan hin deemu haga ijaan gartuu. Dhagee. Abbaan nama harka si godhu ni beekta dabal dhugaatii hawaan maqaan taa'e narraan kaa'e dhageessu. Maqaa hin taane miti maqaa jirtu. Laa ilaaha. Guyyaa guutuu si wajjin kaameraa akka nama itti kaasan cufatti barsiisaa oolte. Baraan hin beeksiseeta. Ta biraa gaffitti ammas saqwaati. Maal jechuu barbaade minatti mi'a haala gabaabaa hayyee bakka hin goone ganaa waliin deebi'een godhu tana biraan dabrin gee. Tana booda bakka ani hin jirre bakka takka hin dhaabatin. Aruusa ta'e waan fedhe haa ta'uti. Hin dhageessami hin deemtu. Ishi. Wanni an coggaarraan alaaxuuf hin jirtu guyyaa cufa dhageesse. Okay, okay, okay. Adda kan kee deemtee picha dhala wajjin kaatee gad Okay, dhuftee ana boss, wanni. waan isin jettanii biroon kun maal Boss. jetti tana namaa jennee beenya hin dhabnu si galtee ana ammaan tana namaati jee si hin dhabu gaaf sunis namni deemnaan jee si hedduu Deemsiin jedhe bitta ana akka dhiirri waliin ejjit malee bitta akka dhala waliin afaan bantee wajjin haasaa picha kaasaa ooltu fiiniti bara. Maal sii kenne? Bakka poole. Maal sii kennite? Nurraa achi dhaabadhu. Ah, nurraa achi dhaabadhu na wajjin. Maallaqa poole. Maallaqa sii kennite? Maallaqa sii kennite? Silkii. Dhugaa rabbi ani. Laal daa. Tiyaa naan deessi kiyya. Ayi. Tiyaa kana godhanii gaa. Obse. Oo gaafra dhiisuu akka hin fadhanii. Geesse wallaan baala fakkaatan hin barbaachise. Hayi. Ansi jaaladhas callaa mana mitaa illaan akka akkas taatee miti Obse, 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 obse. Deemi si fuudhee feete. Namni si dhageeyu. Achi narraa deemi fedhu ani bakka Namni si dhagee maal? Fedhu fedhu. Namni yoo na dhagaye waan dhugaati qaba. Namni kamiyyuu taana waan godhu. Footoo si dhagee boochee si nyamaa nyaata. Dubartii takka dhiira wajjin jirtu takka yoo footoo dubarachi keessatti argite maal dubbattu? Maal dubbattu? Footoodha. Cidha Dubartuu barnaamii kaameeraa akka keessa. cidha barnaamii akkas Kaameeraa keessa dhaabatee bar. yoo bitta kopha isii kaasuu deemte bitta omanatti hin fakkaatu. Cidha deemte beektaa cidha. Aruusa hin beektaa aruusa deemte. Bakka poolee. Aruusa deemte narra dhaabadhu fedhu ani. Waan ta'e hin dhageessu. Hee, walloo. Wayii. Obsee. Ta'ee akkana godhee taa kan maal taasisa? Deem garuu si deemu. Bakka fuula isii deemu fuula. Gara deebiin godhu. So. Dileetti godha ammaan Ammaan godhu, wallaahi. Fuutu si ammaan dura naata. Hayyee. Akkana godhanii please waan footoo nama takka kan hin deemee kaasee wallaahi obsee naannaa uuyi. Anis si jaalladha jennaan. Aboo xabi'am. Hayyaa. Tun maali wallaahi tapha jirta dhageesse. Ani footoo dhiira tokkollee silkii keessatti hin argitan. Silkii dhiisi footoo dhiira kan kee mana Deemtee kana ati dhibeen jira. waraabdee jirta? Waa waraabdee yookaan muka bara kaasee Hin jirta? jira, hin jira. Yoo Ati deemtee barbaadaan waan ibsite. silkii kan keessa deemee ilaale messenjera amma WhatsApp gubbaa yoo ilaali barisii hojjechaa waliin gootanii. Aboo hoolaa yaa Footoo na ergisiin jechuun ooltu. Aboo rabbii hoolaa yaa. Beekaan illee irratti fedhan danda'an yaa'ii kan kee dadhabee kan jiran irraa Hojii akka inni godhe dhiisa. Dhiisi kee bakka achuun fedha harka isiin qabdi deemte qaqqabdee bichaa akkas dhaabadhu akkana. Kalee kalee maal dubbatiin qaaramaa dubbatte. Kaleessa ni obse kan ni obse har'a ni dadhabe kan ni dadhabe. Akkamitti dadhabde? Kaleessa wanni Hin adii ergeefi keessaa hin balleessa jedhee laalaan kun har'as Hin keessaa. argine bana ergaa bilis bakka. Wanni ati silkii maangoot maangoot itti na dhawwartuuf kanaaf fida. Aboo bira dabee laatti godhe dhiisa. Kaleessa galgalallee laalaa akkanumatti keessa bootiin filata. Aboo bakka hin beeku sababa nama. Siyaa dhiisi qalbii kana maal kan naasii. Eessa deemta ammaan tana? Garasii deemu jirti mii? Bishaan waa qonni bishaan yaa wanta deemu jirtu biyya tokko hin deemu. Waqti akkana godhatin bilis gowwaa dhagiisa namni gowwaa hin ta'in. Awwaan hin jirre tana achi kana kana godhatta duba. Kaleessa galgalallee akkasuma keessa. Kaleessa galgal. Ayi duba wanni akkana soortu maali ammaan tana? Dilee godhe Akkamitti bichaa. cheesee Haya buute? dileetiin godhe siinjee poolee siinjee. Messenjera irras hin dubbisne. Laa Yaani kanaa messenjeri bananisan ni maaltu si keessa jira rabbii jiru jedhu. Ni messenjera si jiru rabbii jiru ni maaltu si keessa jiru tura shiiteedha. Shiitee nama beektaa miti. Meena biraati. Kun hundi nama mee isheen si keessa namni haaroon waan takka waliin Ishi jenne. WhatsApp irratti. Laa ati yana namatu sadi. Wallahi qalbii jedha dhageesseeti. Simmaan. Waa kuma deemi wallahi. Wallahi qalbii jedha deemi. Waa deemi wallahi hin ta'u. Bakka beekee badhiisi. Naagalee jira dhiisi. Gaafa walti naagalee. Firaan kuma Asirratti hinaafuu hin danda'u. Asirratti hinaafuu hin danda'u. Namni akkamitti dhugaa fakkeessee kijibaan boo'a boo. Imimmaan buufte wallaahi. Sirrii miti akka kun dogoggora. Maali jennaan namni fakkeessee na imimmaan buufta. Naa duba warri akka ati na amantu fika. Akka ati namantu maali yoo imimmaan buufte malee si namanu. Na amantu ka. Yoo imimmaan buuse kadhu. Maybe yoo imimmaan hin buusin bar prankidha jettee na shakkitaami. Akka ati na shakkine fika. Ol ka'i ka. Amma irraa achi qaba hadduu keeti. Iddoo hin dallanne garuu har'a fuulli kan kee maan jedhu. Maal hin dallana waan isii dallanuu qabaa yoo ta'e sobaan boo'u. Irraa achi qaba hagee. Akkuma agartan kana prankiin kee irraa kana hinaafeetiin jira sirriitti hin boo'ee imimmaan tana dhufe dhugaa natti fakkaatte beekta bilbila dhisi kaa hin haasoftu na gartee dhugaa natti fakkaatte ati na dhuguma sene garuu dhuguma sitti fakkaanne mee dhugaa dubbadhe. Gisee itti imimmaan buuftu dhugaa na fakkaate. Waan suudhaa dhufe isin waan suudhaa ta'e imimmaan akka hin baaftate akka xaqqoote. Innaa innaa fakkeessuun qaba. Harka fuula hordoftoota dhiiftoota keenya bilbilaa isin fayyaa ofii isin isaa qabachaa arraan tana piraankii dhuftee obseeti piraankiin jedhamu maali jennaan namni waan hin jirre footoo xiqqoo tanaa jecha kan gochuun see dogoggora ture kanuma Kaleessa galgala kaleessa galgalaatiin argee yeroo bilbila dhistaan shinti beetii deemtu isaan. Duuba maal rakkina qabu kun bar waan ka'ee isa ka'ee qofaan ganda guutuu keessi jira ganda guutuu. Hin beeka ka bakka achinu ka isii sana qofa argennaan ka inni ni naaf beekama. Nin dalagadha jee haa dalagachuu. Itti yaadaatiin bulee kaleessa Piraank kumaa galgala sirriitti dalagaa piraankuma jettu. kana iyyuu hin dalage jedhee sirriitti yaadaa bulee. Piraankiin dalagan jettu kanuma isin jenna yoo jaalatteef like godhaa fi naga bilbila sun deemte kagamee jenna. Taphee jira nagaan na tura nagaan na oola. Akkuma agartan prankiin kee akkana fakkaata. Viidiyoo biraatiin aga deebinee dhufnutti like gochuudhaan, share gochuudhaan, subscribe gochuudhaan nu waliin yeroo gaarii dabarsaa. Isin jaaladha. Bye.